وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. Baga nagaan nu eeydan hundi keessanu. وعليكم السلام ورحمة الله. لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله، حياكم الله. شير ولي قنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله. حياكم الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على كاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحييكم بتحية لغة أورومو. نجاك أبدو جرتو فيان كيسانا كم بكا جرتن هندت نجيني ربي رحمني ربي إسن الرهاجراتو. حواسة كينك أقالي حواسة أورومو. وان قبابا قبابا إسيادة تشيسو دفه بايئن كيسان نبيتني garuu wal yaadachiisuun dirqama waan ta'uuf wal yaadachiifna. Mootummaan biyyattii keessa jirtu tun warroonni mootummaa Oromooti jedhaa turtan, ilma abbaa gadaati jedhaa turtan, dogongora keessa matarraa haga lukatti haga jismii maratti gadi baadha. Warroonni mallan sammuu fi aqlii jijjiire uf beeka. Warri dachiin konkolaattonni aqlii fi sammuu jijjiire uf beeka. Dhugaa osoo argan gara sobaa deemuun addunyaafillee tortu, mootii caalamaatiifillee toltu. Mootummaan kun mootummaa miti, maafiyaadha jennee dubbanne. Maaliif jettanii yoo na gaafattan, Maqalee keessaa bahee hanga amma jirutti kiiloomeetira 1000 wayita waa gahu keessatti mootummaan kun mootummaa Oromoo isin jettaniin kana. Maqalee keessaa bahee dachii Affaar daakee Tigraay, dachii Amaaraa daakee adda bilisummaa uummata Oromoo woboon dachii Walloo keessatti walitti makame. Takkaa xaa'iraa takka bararsiisee dachii Amaaraa keessatti waan tokko buusee hin beeku. Dhagaa, dachii Amaaraa keessatti guyyaa takka meeshaa gugurdaa darbee ilma Amaaraa tokkocha ajjeesee hin beeku mootummaan kun. Dhageettanii isinii galaame akkaan isinii gala. Deemee lolli hanga waraanni isaa haamamu dachii Amaaraa keessatti, hanga waraanni isaa ruuhiin isaa dhabamu, guyyaa takka waraana kiyyattu badhee kanatti dhayame jedhee xaa'iraan ka'ee dachii takka hin dhooyne. Deemee deemee lolli dachii Oromoo seennaan meeshaan hundi isaa baqqayama. Kanaaf isiniin jenna, meeshaan hundi ummata Oromoo irratti, ummata Walloo ka Oromoo irratti, daa'ima irratti, dubartii irratti, manguddoo irratti, ummata loltuun tahin irratti, mana isaan irratti, waan inni isaan nyaatan irratti, qabeenya beeylada irratti meeshaan hundi hin baqqa'ama. Meeshaan hundi hin baqqa'a. Yeroo garuu Amaara kutaa Amaaraa keessa, kutaa Amaaraa keessa waraana 100,000 dhumatee deemu kana keessa namni tokko madooyne xaayiraa nama kanaatiin. Shaksiin tokko, namni tokko hin madooyne. Eega deemanii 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 dachii Oromoo seenan, Oromoo balleessuuf, Oromoo barbadeessuuf, Oromoo jiruu isii balleessuuf, Oromoo Oromootti kaasuuf xaayiraan isii yeroo kana dalayde kunoo. Akka inni ilma naafxanyaa ta'e, akka inni naafxanyaa ta'e akkanatti fudhaa. Akka inni naafxanyaa ta'e, akka ilma inni naafxanyaa ta'e, namni Abiyyi Ahmad Oromoo jedhe dhagaa, anattu Rabbi bira itti gaafatama. Abiyyi Ahmad Oromoo miti. Asli asli naafxanyaati. Asli waannaa Mililik. Waan Oromummaa nama namarraa fudhata. Opidiyoon Oromoodha. Opidiyoon Oromoodha. Dhibbarraa dhibbatti fudhatama qabdi. Bitamtuu taate malee Oromoo aslittu keessa jira. Oromoo shokolaatattu keessa jira. Opidiyoon kuni beekamaadha. Walaakin Abiyyi Ahmad dhibbarraa dhibbatti waziyaada. Dhagaa, dhagaa, dhibbarraa dhibbatti waziyaada Oromoo miti inni. 100% kana aqarrarree jala sararree dubbanna. Warri abbaa gadaati, ilma abbaa gadaati jettu, mana keetitti hin galadhu, waan feete dalaysiifadhu. Waquli imaluu fasayara Allahu amalakum jedhe Rabbiin. Dalagaa dalagaa teessan Rabbiin badhetti baasaa jedhe. Dalagaa dalagaa teessan Rabbitti baasaa jedhe. Dhageettanii, ummanni Walloo amma ibidda jala jira. Ummanni Walloo ibidda jala jira. Akka Oromootti, akka saba Oromootti ibidda seenee jira jechuun ummanni Oromoo Walloo. Yoo as deebitanii ilaaltan magaalaa Roobee fa'a isinii gala dhagaa. Kaleessa ummata Wallooti waan jenneen isinii galaami. Yoo ummanni kun isinitti dhiyaatee jedhe falmadhaa jenneen. Ka'aa hidhadhaaf falmadhaa. Ummata Oppidiyoo caala, ummata naafxanyaa caala, ummata wayyaanee kanattu isinii caala jenneeni ka'anii ambikirati abii hin falmatan. Hundi isaanii falmii seenan jechuudha. Amma haqiiqaa waan jiru dubbanna, falmii seenan. Eeganaa falmiin isaanii sun dachii isaanii 90% bilisoomsite. Waan ajaa'ibaa isinitti himuun, namni wahii obboleessattu irraa du'e. Ilmaan shanii ka qabu obboleessi irraa ajjeesan, ilmaan 5 qabu Walloo keessatti, obboleessi isa asitti ka beeku jechuudha. Waan istigraaba isinitti ta'u bara. Ilmaan shanii irraa du'an jedhi. Ilmaan shanii irraa du'anii kana yoo haqa dubba dhara dubbanne Rabbi quba qaba. Dhagaa, ilmaan shanii irraa ajjeesanii abbaa manaa dhageettanii guyyama san live seenee live waraabee qabsotti jirra jedha. Ilmi isaa du'ee jechuudha, obboleessi isaa ka garaa ka hangafa irraa du'ee guyyama san live seenee wallaahi qabsotti jirra, kun nu laalchisu jedha. Magaalaa Roobee kaleessa, magaalaa Roobee Baalee kaleessa waraana itti gadi naqan, waraana naafxanyaa. Isinii galaami waraana itti gadi naqan jedha waan isin ajaa'ibu. Dhiirri akka jiruun siree jala duudee bakka jiru siree jalatti uf naqee kun caakkatti kun shintibeetitti kun suxu'atti bakka isaan duudan rabbiin alamaa haa beeku. Ilmaan isaanii guuranii obboleeyyan isaanii guuranii abboota isaanii guuran jedha. Dubartiin achitti walgeettee dubartiin u'uu abbaa kiyya u'uu adaadaa kiyya u'uu eessuma kiyya u'uu abbeeraa kiyya jettee dubartiin iyyiti. Dhiirti eessa jirti yeroo jennee nu gaafannu kulliin isii siree jala jirti nuun jedhan. Intala ati itti gadi bahi jedheen. Intala ati itti gadi bahi jara tanaan waliin taanu ati itti gadi bahi. Waa akka goote godhi gara deemte deemi jedhee dubbii kana itti kaa'e. Isin yaa'ima Oromoo. Namichi jagna uffakkeessa dingatatti waraabessi dhufee balbala isaa duraa yuuse. Balbala isaa duraa yuuse. Sagalee waraabessaa kan dhagahu maali jennaaniin horii nyaachuuf waraabessi jedheen. Ani waraabessa kana waliin barbaadu meeka ichuu jedhi jedheen. Amalattuun atta ka'a waraanee ajjeesaa jedheen barin kijibaan sodaatee ofii. Wallo ka'aa falmadhaa ka'aa mirga keessan kabachiisaa jennaan mirga ofii kabachiifte. Mirga ofii. Kenna ammoo eebate abbeeraa eebate akaakayyuu eebate dubartiin qofti. Aybii aybiidha. Aybiidha kun aybii guddaa kana hin jedhamne jechuudha. Namni ganda waaqoo guutuu keessaa bahee ganda Haaji Adam Saaddoo keessaa bahee ganda Huseen Bunee keessaa bahee gandoota jagnoonni isaanii hin laakkayamne keessaa bahee namni dhiiraa sholoqoo jala seenee dubartiin magaalaa keessa dhaabattee falmachuu jechuun fafni kanaa ol hin jiru. Wayita saraa isinitti himnu baay'ee keessantu aara. Jajjidan isinitti himna jajjidan. Waan jiru jajjidan akkaan gad isin seensifne. Maali? Dirqamni isin ajjeesaa jira amma. Dirqamni osoo u'uu osoo maalii jettan. Amma isinii himaa dhagaa. Mootummaan tun qadiyyaan isii dhumatee jira. Jaalattanii jibbitanii. Qadiyyaan isii akka itti dhumate dhagaa. Waan istiraatiijii makaayoma akka itti haasoitu haasayaa balleessitee jirti mootummaan tun. Har'a addisuu maalii kun kan isin jettan kun Tiwiitara Geetaachoo Raddaa irratti meelaala akka isiin aqliin isii deeme keessaa aqliin qabdu bar. Kana biyya bulcha Tiwiitara Geetaachoo Raddaati jedhan jedhe. Nuti yeroof Kombolchaa fi Dasee keessaa baane nuti Geetaachoo Raddaa ahammii kennaa miti. Kana beekaa nuti Geetaachoo Raddaan waan nu yaachisullee miti waan nu hir'isullee miti. Nuti Rabbitti nu wajjin jira sabni kennallee dammaqee jira. Laala akkatti inni gowwaa ta'e. Laala akkatti inni nama hin fahamin ta'e. Laala akkatti inni shokolaa ta'e. Akkatti inni shukshukaa ta'e isinii himaa dhagaa. Maal jedha Tigraay? Tiwiitara Geetaachoo Raddattu maxxanse jedhe jedhe. Tiwiitara Geetaachoo Raddaati jedhe maal jedhee hima beektaa? Kombolchaa fi Dasee keessaa baane jedha waraanni Tigraayii jedha. Laala Oromoo mee? Sila Tigreen tarte kamisee gara Shawaaroobiiti hunda qabattee deemtee jirti. Adda bilisummaa uummata Oromootiin walii galtee namni qaayidaa lolutti istiraatiijii qabsoo lolarratti akkamitti handhuura keessaa saabata silaa asii achi saabanne jedha duuda duubatti sirriidha. Shawaaroobitirraa kamiseerraa biyyoota jechuun dura kanarraa namni duuda duubatti deemaa deema malee qixxee lafaati achi keessa garam yaa'an. Kana namni aaqilli namni beekaan ni fahama ni beekallee maal akka isin taatellee ni beeka jechuudha. Kana maxxansiti amma isinii himaa dhagaa. Oromoo bakka jirtan hundatti dhagaa dubbii tanarraa. Ima fudhaa hin fudhattanii isin haga ammaa isin shakkii keessa jirtan hanga ammaa isin mamaa keessa jirtan isinii waa mari'achuunillee hin ta'u. Baay'ee keessanii yoo bilbilanii nama gaafatan wayi mangistiin kun kufayyuu jettan. Baay'inni keessan akkan mangistiin kun kufayyuu mangistiin kun yoona achi wannaa jedhayyuu mangistiin kun hagam takka turare mangistiin kun isin harbul i'laam waan jedhamu hin beeytanii dhagaa isinii himna. Mootummaan kun daarul akiraa deeme Qabrii jalaa miti ta duniyaa daarul aakiratti fe'atee jira. Dhibbarraa dhibba waziyaadaadha. Dhagaa warroonni biyya keessaa ilmaan keessan ergaa jirtan, warroonni ergamuuf qophooytan, warroonni fedha keessaniin harka kennitanii deemtan, dhagaa dubbii tana saraahaa isinii himna. Dhagaa warri qophooytan, tokkoffaa warri mootummaa kana wajjin dhaabatee lole, warri mootummaa kana wajjin dhaabatee lole, warri mootummaa kana mallaqaan qarqaare, warri mootummaa kana qabeenyaan qarqaare, kulliin isaa warra hongooti. Zaalima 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 badaa mootummaa maafiyaa addunyaa irratti hin jirre. Kulliin isaa warra hongooti, warra toobate malee. Ammoo namoonni amma deemaa jirtan, namoonni amma deemaa jirtan qophooytan, namoonni mana keessanii baqachuu dadhabdanii harka keessan keessatti atoobisa guuttanii ilmaan teessan ergaa jirtan, milishiyoonni ganda osoo beeytan ijoollee namaa ergaa jirtan, waan lama qofaaf ergitanii narraa fudha. Mootummaa kanarraa deebisu abadal abad abadal abad hin kajeelina. Addunyaan funyaan irraa Abiyyi jennaan funyaan irraa qabdi. Dalagaan inni dalagu tokkottiin gara samaawaataa ol hin deemtu, malaa'ikaan hundi funyaan irraa qabatte. Nama malaa'ikaa fi wannaan funyaan irraa qabate nullee funyaan irraa qabanna. Isinii himaa dhagaa. Namni amma lola deemaa jirtan, namni amma lolaa qabsaayaa jirtan, waa takkan tumsamtanii isinii himaa dhagaa. Waa takkan argattan, kana dhibbarraa dhibbatti argattan, waan an isiniin jedhu kana hin argattan. Waan kanaan alaa ammoo abadal abad abadal abad hin argattan. Tokkoffaa waan isin argattan isin himu, tokkoffaa waan isin argattan, namni ijji na haa badduu barbaade, rasaasni kararra taa'ee kadhaa barbaade gara lolaa. Namni luuyni takkanarraa haa dabarsitu fanjiin barbaade gara lolaa. Namni ijji na haa sharafamu, jismiin kiyya godoloo ta'ee magaalaa keessa taa'ee kadhadha jette gara lolaa. Kanaa achi abadal abad intaha qadiyyaan isaa. Qadiyyaan isaa dhumatee jira, dhumatee jira. Mootummaa biyya diiguu dhufe, mootummaa hawaasa walitti naquu dhufe, mootummaa zaalima akkanaa taarika addunyaa irratti qara'ee hin beeku an takka. Wallaahi mootummaa akkanaa takka mucaa daa'ima ka bifa bareedu ka dalagaan isaa fokkataa takka addunyaa irratti hin agarre. Takka maafiyaa namni wayita ta'u diktaatora wayita ta'uu barbaadu Afrikaa kana keessatti waggaa 60n achi yoo tare xiqqoo diktaatora ta'a. Kuni Rabbiin bifa isa bareechise dalagaa isaa fokkise, isuma jibbana baniin aadam bakka jiru. Addunyaan isa jibbitti, Rabbillee isa jibba. Rabbillee isa jibba. Isinii himaa dhagaa Oromoo. Isinii himaa. Hin jarjarinaa. Hin cinqinaa. Hin cinqaminaa. Qabsoon akka kaayamtetti, karoora kaayamtetti, istiraatiijii kaayamtetti deemaa jirti. Gariin keessan waan adda addaan maxxansinaa. Dubbachuu hin danda'u waan adda Jawaar akkana ta'uun oolu, Jawaar maali waan ma'luumaata hin beekne tokko maxxansinaa. Jawaar nama tokko waan goone, Abiyyiin illee waan goone, Oppidiyoon illee waan goone, Jawaar nama nagahaati. Nama nagahaati. Faasiddoota, faasiktootatti, mujrimtootatti isa jibba malee nama nagaha awaaju. Wanni inni dubbate hundi dhufee biyya tanarra gahee Amaarrillee Jawaar jettee qaddasaa jirti. Kanaa ol maal balleesse? Jawaar nama ajjeese? Yoo barumsa isaa hinaafan, barumsa isaa haa hinaafani. Baqqalaa waggaa meeqarraa hidhame? Waggaa meeqarraa? Kana hunda jechuudha warra Oromoo dhugaan dalagu, warra Oromoo dhugaan dhaabatu jechaaf lafarraa dhabamsiisan jechuudha. Amma nuti qadiyyaan teenna, qadiyyaan guddaan, qadiyyaan guddaan isin sammuu keessa of nayxan, qadiyyaan guddaan mangistiin kun jigaa hin jigu, mangistiin kun jigaa hin jigu, kana mataa keessaa of balleessa. Balleessa. Warri booda arrabaan, miseenjaraan, maaliin, kaaniin osomaa isiin nu arrabsitu, osomaa isiin nu xamaaxamtu, funyaan isii asiin duunnee mataa yaane, ammallee akkasuma uf duuba garagallee ilaallu. Mangistiin kun jigaa hin jigu, mangistiin kun jigaa hin jigu, mangistiin kun jigaa hin jigu, mangistiin hin jiru. Wanni inni laakkayaa jiru amma Walloo keessaa nama meeqa fixee ruuhii meeqa taarika addunyaarra sajjalaa jira. Osoo hin kufin dura xaa'iraa bararsiisa taarikni addunyaa na haa dubbatu. Kamisee dhaya. Nama 1000 naa fixa, nama 2000 naa fixa. Taarika akkanaa malee Itoophiyaa bulcha jedhee namni Abiyyi mataa keessa kaayate. Matama keessa, matama keessa. Waahim manaa bayaadha inni. Manaa bayaadha. Isinii galaame haasoo hin haasa'u kun. Qabsooynee jirra. Waan dandeettii Rabbiin nuu kenneen, xaaqaa Rabbiin nuu kenneen qabsooynee jirra. Warri gubbaa kanaa mar'ataa turtan duraan garri deemtan tokko hin jiru. Gara Oromoo taate gara Oromoo ay deebi'u. Ka kuulloo taate aramaa keetitti deebi'u, buna ataakiltii, buna waan adda addaa akaafuu malee shu'uuna siyaasaa keessan galinaa. Isin gabroota dachii dalagatu Oromiyaa keessatti kuulloon. Maaruufa gabroota dachii dalagatu, dachii qotatu. Kana malee Oromoon asliin Oromummaan isaa miidhamu, sabummaan isaa miidhamu, ay deebi'ii taa'ii Oromoo wajjin mari'adhu. Oromoo wajjin mari'adhu. Arrabni isin nu arrabsitan bakka takka illee nun ir'ifnellee ol nu eda'uu malee, sadarkaa keenya ol fuudhuu malee Rabbi biratti illee nama biratti illee. Isinii galaame haasoo hin haasoo kun. Egaa warri gubbaa kanaa ilma abbaa gadattu biyya qabate jedhee dhiiga namarra deemaa ture fashaltanii jirtan. Oromoon dhiiga hin qabne amma gariin keessan doktora mana yaalaa dalagaa waan siyaasaa keessan naqi hin seenin, nama sitti dhufe mara yaali. Amma kamisee keessatti gariin doktoroota dida jechaa dhagaya yeroo tokko kun maaltu keessa si galchisi waa'ee siyaasaa keessa ati sibiili nama madaaye opereeshiina godhu kaan godhu malee shu'uuna biraa keessa seenin. Barsiisaan ijoollee barsiisi waa keessa naqin. Warri dhiiga barate dhiiga namaa dhugu malee jiraachuun baranne ka akka poolisaa fa'a poolisoota Oromiyaa jedhan kanneen hayyoota keessa jira mara isiin tuqaan amma beeyta dirqamni itti ta'ee dirqama san keessatti jiraatantu jira. Sanniin osoo hin ta'in waggoota poolisoota Oromiyaa akbar irra badaa irra badaa irra badaa irra badaa naafxanyaa ta'u isinii himu Oromoo irra badaa waan Oromoo gadi dhaabuu dhoggee waan Oromoo dhiiga isii waggaa 150 gadi naqe ummata OPDO kana naafxanyaa jaala. Ummanni paartiin OPDO kun dhabamuu qaba Oromiyaa keessaa dhibbarraa dhibbatti kana beekaa. Kana beekaa paartiin OPDO jedhamu intaha qadiyyaan isaa dhabamuu qaba. Yeroo amma dhufnu kan alaabaan isii takkatti dhaabachuu hin qabdu. Kanan nu gurguraa bahe. Poolisoonni hoggantoonni poolisoota Oromiyaa hunda isii sajjalaa. Hunda isii qabadhaa. Poolisoota dakanaa nagaa haa eegani. Ka isaanii mijjate gara oboo amma. Obboleeyyan teenna dirqama fudhatanii dalagan hoggantoota osoo hin ta'in. Egaa poolisoonni sibiilonni yaa gara oboo makamaa obootti dacha achi jechuu. Amma baay'ee haasoyne hin beekta waggaa geenne osoo haasoynu liivii kana ganamaa galgala galganaaf galgala kaxxii uummata Oromoo keenya saba keenyaaf dhaabannee jirra. Waa yoona achi dalaynutti caala malee irra gadii miti jechuu. Wanni yoona achi nu eeggatu 100% harka 90 akkanatti beekuu qabdan Oromoon. Waan kana ta'eef dhaamsi ani dhaamu isinii. Uummanni Oromoo taatan Sikkoo Mandoo, uummanni Oromoo taatan uummanni Harar, Walloon, Wallaggaan, Booranaan, Gujii, Shawaa, dachii mara, Jimmaan. Ilmaan keessan halaakatti hin erginaa mooyattan tani kalas hin taha qadiyyaan isaa. Ilmaan keessan halaakatti hin erginaa. Ilmaan keessan adaabatti hin erginaa. Abiyyi amma dhagaa cinqaa ofii arge nama agarsiisuu deema. Dhagaa cinqaa ofii arge waan ofii keessa ture kana keessa ture jechuu nama argisiisuu deema malee yoona achi akka kufellee ni beeka innillee dhibbarraa dhibbatti. Isin himaa dhagaa namtichattu eegee qeerransaa qabe dubbiin tun dukmii hikmaa dhagayaan. Eegee qeerransaa qiq godhee qabe jedha gara gadi dhiisuun dhabe dhiigee qeerransaa tana. Yoo inni gadi dhiise qeerransi isa nyaata. Cinqaan itti bu'e nama wahii karaa deemu arge jedha mee waa fudhaa kottu eegee qeerransa kanaa naa qabi jedheen. Sun gowwaan itti godheetuma eegee qeerransa qiq godhee qabe. Ha? Waan an arge argi jedheeni biraa tare. Waan an arge argi jedheeni biraa tare baafate sun jechuudha. Wanni amma yaa'aa jiru hin qabsooyna jedhee warri hiriira jedhee fardaan haraqee dhugee kararra yaa'u. Hiriira paartii badhaadhinnaa malee namni biraa bahuu hin dandeenye Itoophiyaa. Hiriira paartii badhaadhinnaa malee namni biraa bahuu hin dandeenye farda baaftee dhagaye ruuhii tee baaftee ani ka isinii dhaamu dhagaa shaanxaa keessan sabaa sabachuu malee yoonaa achi dhiigni ilmaan Oromoo ka isinii jedhee jigu hin jiru jechuuf gowwaan yaa'aa jira ammallee gowwaan yaa'aa jira. Isinii galaami gowwaan yaa'aa jira. Waan kana ta'eef qabsoon ummata Oromoo xumuratti deemti. Qabsoon ummata Oromoo xumuratti deemti. Maal akka dalagamu kutaa Oromiyaa keessatti booda gabbaanee dubbanna. Akkaataa itti dubbannullee beeyna. Karoora itti dubbannullee beeyna. Kanaan ala ammoo amma raaharratti haasofna. Alhamdulillah karaa qabatsiifnee jirra. Karaa xariiqa akkana xariiqa siideen irra deemaa jirti qabsoon ummata Oromoo. Waan kana ta'eef jabaadhaa. Namoonni biyya keessa ilmaan keessan ergitan ilma keessan waraabessa nyaachisinaa, ilma keessan ijaan balleessinaa, ilma keessan qomaaxaan godhinaa, yoo dadhabdanii jettan dubartii alatti gad hin dhiisinaa, hundi keessan baqadhaa gaaratti galaa falmadhaa. Guyyaa gabaabaa kan afruuhii teessan hin dhabamsiisina. Kana kan isiniin jedhu jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu, Rabbi isin haa qarqaaru, Rabbi illee nu wajjin jira. Rabbi irra guddaan mootiin aalamaa nu wajjin jira. Irra guddaa wayiiti kun. Wallaahi Rabbitti ol himataa turre. Rabbitti adda wayita deemnu nama wajjin wayita teennu Rabbitti himataa turre nama kana. Mootiin aalamattu keessa jira ma'arakaa tana. Ma'arakaa Rabbiin keessa jiru kana mootummaa kanattu isinirra garagalaa matama keessa isin hin yaa'in. Matama keessa. Kana ka isiniin jedhu jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu, Rabbi isin haa qarqaaru. Asirra sobduu jetti, osoma sobduu jettu bakka isin duunneen isin duunneenu. Jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu, Rabbi isin haa qarqaaru, Rabbi nu wajjin haa taa'u, dhiiga ilmaan keenyaa ka walloo Rabbiin nu haa eegu, uf jajjabeessaa bakka jirtan maratti. Oromiyaan teennaa, biyya teennaa, biyya abbaa keenyaati, biyya haadha teennaati. Oromiyaa yoonaa achi goobanaan hin dheenga'amtu. Amma maal dhageenye? Finfinnee kana keessatti waan ajaa'iba wallaahi. Amma badhaadhinnummaan kun wal qoodee jedhan nuti warra mormituu mootummaa kanaati jedhanii jijjiirama dhufu kana keessallee seenuu qabna jettee akkana wal fixaa jirti jedhan amma. Jijjiirama dhufu kanallee keessa seenuu qabna jettee wal fixaa jirti jedhan amma. Sun laa yumkin. Laa yumkin. Waan hin mijanne waan hin kaayamne. Namni isin hin tuqu akka isin zaalimtoota, akka isin ruuhii namarraa haajaa hin qabne, akka ilma namaa nama nagahaa hidhatti guurtanii darartanii miistoof qaywat ispeeshaalarra teettan nu salaama kanarra. Salaama kanarra. Yoo kana achi ammoo istiraatiijii hammannaa san ni jijjiirra. Oromoon ni hammatti. Oromoon ni hammatti jetti bara. Oromoon ni hammatti jetti. Istiraatiijii hammannaa san ni jijjiirra. Isinii galaami namuu siree ofirraa adda adda haarafu wanni hammannu hin jiru yoona achi. Oromoon sabaaf salamii hammatti. Kaan illee asuma jala qabatti. Ima hammannaanu yoona achi istiraatiijiin hammannaallee ni jijjiirama. Namuu siree adda adda qabatee haa ciisu malee wanni hammannu hin jiru sabaaf salamii illee. Bakka isaanitti jiraatanii heera amma isinii himaani. Ani isinii hima. Haqiiqaa yoo isinii hime Rabbi ni jaalata isin ammoo hin jibbitan. Haqiiqaa yoo isinii hime dhagaa warri siyaasaa hin jibba Rabbi ammoo ni jaalata. Ummanni silxee kun parsantii 100 harki 90 Oromoon fedha. Isin hin ta'u kun isin hin beekan. Parsantii 100 harki 90 Oromoon fedhu. Parsantii 100 harki 90 dachee Oromiyaa keessa jiraata ofii. Warra hammatuuf jedhee bara. Uraageen parsantii 100 harki 95 Oromoon feetu. Warra hammatuuf meeqa maalaan nama tuqaa isiniin hin jennaan. An taqaariira irra deemee wallaahi waan quba qabuufi. Taqaariira irra deemee Oromoon Uraageen parsantii dhibbarraa harki 95 Oromoon feetu parsantii dhibbarraa dhibbi dachee Oromiyaa keessatti jiraata. Kanneen hammanne dhagaa hammanne amma Oromummaan Oromoo hammadhu. Oromummaan Oromoo hammadhu tuqaa miti allaan qabeenya isaanii saamaa miti dhiiga isaanii jiisaa miti. Dhagaa isinii galaami siyaasaan akkaan. Dhagaa ummata si jibbu. Dirqamaan na jaaladhu jettee shamaree si jibbitu takka dirqamaan fuutaati amma shamaree si jibbitii baruufi amma warri xalaaqa kana baay'atu nama akkami beeyta shamaree ma isa jibbitu karatti eegee dargaggeessa 5 6 kararratti eegee barbuta isiin hin jaalattu dirqamaan buta saayikiloojiin akkanaa kun fokkataadha nama si jibbu ammoo na jaaladhu an si hammadhaa jechuun badaadha. Ta'amullee hin qabu. Ta'amullee hin qabu. Sabaaf salamii ni hammanna. Hammachuu jechuun namuu siree ofirra haarafu. Wanni of jala buufnee hammannuuf hin jiru. Isinii galaami jajjidan haasoyni an haasoyni kun yoo akkanatti hin deeminnu yoo na achi gabrummaa lammataallee hin dhaalla. Gabrummaa lammataallee hin dhaalla dhibmarraa dhibbatti khaxara taanee deemuu qabna. Khaxara. Irra badaa ummataa taanee deemuu qabna. Rahmata ammoo qalbii keessaa hin fixannu. Rahmata qalbii keessaa hin fixannu. Walaakin ammoo hammannaa jennu san jijjiiruu qabna. Jijjiiruu qabna istiraatiijii hammannaa dhagayi warri wal hammate walaa hammatu malee jijjiiruu qabna istiraatiijii hammannaa. Dhagaa isinii maa Oromoo. Oromiyaan ni ijaaramti. Oromiyaan akka Yugoslaaviyatti deebitee ijaaramti. Deebitee ijaaramti. Oromiyaan akka Shiishaanitti deebitee ijaaramti. Biyyoota lolli irratti turetti ijaaramti. Garuu karoorri nu itti ijaaramnu. Warroonni Wallagga keessa jiru Oromoo Wallaggaa dhagaa Oromoo Wallaggaa siniimna saraaha isin hin jaalachiisu dubbiin kun ni beeka. Oromoo Wallaggaa ka ardaa beekan ka gosa beekan Oromoo shokolaataa kan ta'in ka biyya sikkoo mandorraa dhufee Wallagga keessan taa'in jechuu. Dhagaa Oromoo Wallaggaa aslittu bulcha. Ka abbaa isaa beekan ka haadha isaa beekan ka baqatee hin galin Wallagga keessatti kutaa Arsii keessaa Wallaggatti baqatee gallaaniin dhagaa bulchuu hin danda'u. Oromiyaan akkatti jira ijaaramtu isin himna. Goobantoota wal keessa laqaallay'ee hin bulchinu. Sikkoo mandoon ilma abbaa beeynu, ilma haadha beeynu, gosti isaa eessa beeynu. Ka inni rakkinna tokko yoo oomishu abbaa fi haadha qabnu qofattu bulcha. Yoona achi kutaa birarraa, hararirraa, badhee fedherraa, shawarraa dhufee sikkoo mandoon keessa bulchuu eenyumaan ayyamnu. Oromiyaan ni ijaaramti. Harar keessa shokolaataan bakka biraa dhufee baqataan achi keessaa bulchee hin danda'amu. Harartu bulcha. Ummata beekaa qabdi, ummata aaqila qabdi, ummata thaqaafaa qabu qabdi, ummata harartu bulcha. Ka abbaa beekan, ka haadha beekan, gosa beekan, ka yoo inni rakkinna uume gosa isaa san qaban. Yoo Oromoo jettee markaatoo jalaa guurtee ni galtee saba kee keessatti maytee dhiiga keetirraa haajaa hin qabne. Qabeenya keetirraa haajaa hin qabne. Shamara keetirraa haajaa hin qabne. Ka ofii jalaan sitti dalagu gubbaan ammoo sitti seeqatu. Jijjiiramni kun dhibbarraa dhibbatti jijjiirama. Jijjiiramni kun dhibbarraa dhibbatti ijaarama addunyaan ittiin ijaaramte kun. Eega wal amanne eenyummaa walii wal beeyne hundi keenya waliin makamnee jiraanna. Goobantoota Oromiyaa keessa faca'anii jiran laa makaana lakum. Laa makaana lakum. Warroonni Finfinnee keessaa lafa tuulamaa buqqiftanii ilmaan tuulamaa irraa buqqiftanii naafxanyoonni dhagaa isinii himna. Dhagaa gariin isaanii lafa irraa buqqa'an kanaa falmachuu didanii bakka biratti galanii wareega ummata sanirra dalagantu jira. Quba qabna jayyidan akkaan. Isin aarsa dubbiin kun ammoo dachii isaanitti deebi'uu qaban. Abbaan haqaa haqa isatti deebi'uu qaba. Oromiyaan akkanatti ni ijaaramti. Haga eenyummaa walii beeynutti waliin makamnee waliin hammannu yoona achi jayyidan akkaan. Oromiyaan ta Oromooti. Oromiyaan ta Oromooti. Oromoo hundi isaa mataa isaa ammoo kaamila kutaa 11 Oromiyaa abbaan fedhe yoo hoggane abbaan fedhe Sikkoo Mandoo ta'e, Wallagga ta'e, Harargiin ta'e, badhee fedhe ta'e mataa Oromiyaa handhuura isii namni tokko yoo hoggane 100% Oromoo aslii haa ta'u malee 100% qeeballa. Isinii galaa miti 100% qeeballa. Walaakin gandoota keessa aanaa adda addaa keessa ilma abbaa beeynu, ilma haadha beeynu, ilma gosa isaa beeynu malee nama tokkoon ayyamnu. Kana irratti dalayna 100% waziyaada dalagamu. Baay'ee namni du'aa jira, baay'ee eenyu ka ajjeesee hin beeyne. Baay'ee namni du'aa jira. 90% nama ajjeesu kun naafxanyaa miti. Naafxanyaa miti. Hin beeyna. Warra nama gurguratu ganda san keessatti galee bakka biraatii baqatee abbaa ganda sanii ta'e, ilma ganda sanii ta'e, gosa nama ganda sanii ta'e warra san wajjin osoo jiraatu diina wajjin ummata sanirratti dalagu jajjitan beeyna. Akkaan wayita haqiiqaa dubbannu Rabbiin jaalata isinin jibbitan. Wayita haqiiqaa dubbannu Oromoo qoodde jedhan, an ammoo haqiiqaa jiru dubbadha. Oromoo qoonne Oromoo waliin qabuu iyyuu hin dandeettan akkana malee. Sikkoo Mandoo ilma haadhaa fi abbaa beeynu, gosa isaa beeynu, baqataa osoo hin ta'in kana bulcha. Kana bulcha. Sini haa galu. Harar kana bulcha. Ilma abbaa isaa beekan, haadha isaa beekantu bulcha. Shawaa kanattu bulcha. Wallagga kanattu bulcha. Walloo kanattu bulcha. Shokolaataa badhee argame guuramee achitti gale. Duraan lafa qotatuu galee eegasii basaasa ta'ee mul'ate. Sila asirra isin yoo maxxansine maal tastagribuuna kulliin keessaniin ajaa'ibdan. Abbaa lafaa ta'ee qamadii kontaala 200 galcho, kontaala 1000 galchaa. Eegasii ammoo shira sirratti xaxu. Miliyoona jira. Miliyoona jira. Saraahaa isinitti dubbanna, saraahaa nurraa fuudhaa. Oromoon ni ijaaramti. Oromoon akka Tigireen ijaaramtetti ijaaramti. Eenyummaa ofii beeyte. Tigraay anzaf irra qulqullittii dachiiti. Amaarri Amaara keessa goobanaan hin jiru. Wal goobantee wal fixxu. Nu keessa maaltu naqe beeytanii? Amaarri kutaa Amaaraa keessa isinii himaa beeka. Kutaa Amaaraa keessatti ilma Amaaraa ka gosummaa isaa beekan maalii beekan kana malee shokolaataa argite of keessa naqxu. Kenna ammoo shayaaxiin illee nu bulcha. Jinniin nu bulcha. Insaanni nu bulcha. Waan himan beeynu. Kana hunda isaa istikbaaraatti naqxe jedha. Lallaayinee akkanatti la. Akka qixxaa kanatti ilaala, akka buddeena kanatti lallaayinee. Ummata dhibdee hunda buqqifnee baasuuf teenna. Kana waan ta'eef jabaadhaa. Rabbi isin haa jabeessu. Rabbi isin haa qarqaaru. Bakka jirtan hundatti Rabbi isin haa jabeessu. Kana jabaadhaa. Du'aayii godhaa. Du'aayii namaallee godhaa. النصر قادم بإذن الله.